Ni har'a fayyaa balaa isaa dhufuun dacheenyumtuu du'an oolu hiyyeessa ta'e soda beekamaas ta'e isa addunyaan hundumtuu waan ብቸኝነቴን ያስረሳኝ ወላጅ ደጋፊ የሆነኝ mata dureen walaloo keenyaa hammam ati umuriin kee jedha. Hammam ati umuriin kee mee hammam jiraattaa? Dhibbamoo digdama waggaa meeqaan duutaa? Ni beektaa guyyaasaa yoom akka boqottu? Addunyaa kanarraas yoom akka dabartu? Hin beektuu tasumaa dhugaasaan sitti himaa. Namni har'a fayyaa balaa tasaa dhufuun dacheerraa dhabama. Kan barate firrisaa otoon argin tasa lubbuudhaan darbaa. Kaan immoo fayyaa manaa ba'ee balaa konkolaataan akka tasaa darbaa. Kaan hojjetee gamoo meeqa jaaree dacheerraa godaana. Kaan hayyuuf beekaa jennee osoo jabeessa laalluu akka tasaa dhabna. Hin beekamu hojiin biyya lafaa kanaa du'aaf jireenya gidduudha. Namni waan ammaa fayyaa ta'ee xiqqoo turanii nagaadha jedhanii yaaduun baay'ee rakkisaadha. Eenyumtuu du'an oolu hiyyeessa ta'e sooressa, beekaas ta'e hayyuu, addunyaarraas ogeessa, bulchaa biyyaas ta'e kan addunyaa to'atu, wallaalaa gandaas ta'e kan maqaansaa barreessuuf rakkatu, wallaalaa gandaas ta'e kan maqaasaa barreessuuf rakkatu, hiyyeessa waan qabnees ta'e isa daandii irra galu, dureessa beekamaas ta'e isa addunyaan hundumtuu waa'ee isaa xiinxalu, qabeenyas ta'e fira gaarii qabaachuun du'a nama oolchuu. Guyyaa isaa gaafa dhufe eenyumtuu wal guuree du'arraa sin oolchuun garuu sittan hima dhumni nama kamiillee boolla. Mee umurii hartuu qabnu kanaaf nuyi maaf wal lolla? Maaliif wal jibbinee mee hammam jiraanna? Dachee borgaa godaannuuf maaliif wal dadhabna? Maaliif kiyyoo keenya ittiin wal galchina? Haadhoo fi haadhoon wal irratti kaanee mee maaliif wal nyaanna? Qooda gaarii waliif yaaduu maaliif hamaa waliif yaanna? Qooda wal gargaaruu maaliif wal cabsina? Qooda jaalala babal'isuu maaf jibba dagaagsina? Maaliif wal gurgurree hamaatti wal laanna? Qabeenya daaraa ta'e baduuf maaf wal irratti kaana? Biyya lafaa keenya hin taaneef maaliif wal dadhabna? Mudaa walii lakkoofnee maaliif wal hamanna? Billaan wal waraannee maaliif wal ajjeefna? Dhiiga walii keenya maaliif wal dhangalaafna? Dacheenoo nun dadhabne maaliif wal dadhabna? Qabeenya namaa saamnee karaa dalgaa sooromuuf maaliif jalli hojjennaa? Haati intala abbaan ilma maaliif wal jibbaa? Dhuguma jallina hojjetee waggaa ati jiraattu mee kuma moo dhibbaa? Dhuguma jallina hojjettee waggaa ati jiraattu mee kuma moo dhibbaa? Kottaa mee lammii koo lubbuun du'an ooltu waan gaarii hojjenna. Qooda jubbaa, qooda jibba jaalalaa, qooda jallinaa gaarummaa walii wajjin facaasna. Qooda hamaa waliif yaaduu gaarii, qooda wal ajjeessuu. Qooda hamaa waliif yaaduu gaarii, qooda wal ajjeessuu wal guddisuu. Qooda wal hamachuu wal hammachuu. Qooda wal salphisuu wal ulfeessuu. Kottaa mee waan gaarii haa goonu hojii waaqatti tolu. Namni waan gaarii yoo godhe malee mootummaa waaqayyotti galu. Hiyyeessa gargaarree waliin lafa kaafna. Iddoo wallaaletti hamaa ofii beeknu gorsa waliif laanna. Nooraa waliif taanee laga wal ceesisna. Wal hammannee wal dhoolannee jaalalaan jiraanna. Hammam jiraattaa? Dhibbamoo digdama waggaa meeqaan duutaa? Ni beektaa guyyaasaa yoom akka boqottu? Addunyaa kanarraas yoom akka dabartu? Hin beektuu tasumaa dhugaasaan sitti himaa. Namni har'a fayyaa balaa tasaa dhufuun dacheerraa dhabama. Kan barate firrisaa otoon argin tasa lubbuudhaan darbaa. Kaan immoo fayyaa manaa ba'ee balaa konkolaataan akka tasaa darbaa. Kaan hojjetee gamoo meeqa jaaree dacheerraa godaana. Kaan hayyuuf beekaa jennee osoo jabeessa laalluu akka tasaa dhabna. Hin beekamu hojiin biyya lafaa kanaa du'aaf jireenya gidduudha. Namni waan ammaa fayyaa ta'ee xiqqoo turanii nagaadha jedhanii yaaduun baay'ee rakkisaadha. Eenyumtuu du'an oolu hiyyeessa ta'e sooressa, beekaas ta'e hayyuu, addunyaarraas ogeessa, bulchaa biyyaas ta'e kan addunyaa to'atu, wallaalaa gandaas ta'e kan maqaansaa
barreessuuf rakkatu wallaalaa gandaas ta'e kan maqaasaa barreessuuf rakkatu hiyyeessa waan qabne isa daandii irra galu dureessa beekamaas ta'e isa addunyaan hundumtuu waa'ee isaa xiinxalu qabeenyas ta'e fira gaarii qabaachuun du'a nama oolchuu guyyaa isaa gaafa dhufe eenyumtuu wal guuree du'arraa sin oolchuun garuu sittan hima dhumni nama kamiillee boolla mee umurii hartuu qabnu kanaaf nuyi maaf wal lolla maaliif wal jibbinee mee hammam jiraanna dachee borgaa gudaadnuuf maaliif wal dadhabna maaliif kiyyoo keenya ittiin wal galchina haadhoo fi haadhoon wal irratti kaanee mee maaliif wal nyaanna qooda gaarii waliif yaaduu maaliif hamaa waliif yaanna qooda wal gargaaruu maaliif wal cabsina qooda jaalala babal'isuu maaf jibba dagaagsina maaliif wal gurgurree hamaatti wal laanna qabeenya daaraa ta'e baduuf maaf wal irratti kaana biyya lafaa keenya hin taaneef maaliif wal dadhabna mudaa walii lakkoofnee maaliif wal hamanna billaan wal waraannee maaliif wal ajjeefna dhiiga walii keenya maaliif wal dhangalaafna dacheenoo nun dadhabne maaliif wal dadhabna qabeenya namaa saamnee karaa dalgaa sooromuuf maaliif jalli hojjennaa haati intala abbaan ilma maaliif wal jibbaa dhuguma jallina hojjetee waggaa ati jiraattu mee kuma moo dhibba dhuguma jallina hojjettee waggaa ati jiraattu mee kuma moo dhibba kottaa mee lammii koo lubbuun du'an ooltu waan gaarii hojjenna qooda jibbaa qooda jibba jaalalaa qooda jallinaa gaarummaa walii wajjin facaasna qooda hamaa waliif yaadu gaarii qooda wal ajjeessuu qooda hamaa waliif yaadu gaarii qooda wal ajjeessuu wal guddisuu qooda wal hamachuu wal hammachuu qooda wal salphisuu wal ulfeessuu kottaame waan gaarii haa goonu hojii waaqatti tolu namni waan gaarii yoo godhe malee mootummaa waaqayyotti hin galu hiyyeessa gargaarree waliin lafaa kaafna iddoo wallaaletti hamaa ofii beeknu gorsa waliif laanna nooraa waliif taanee laga wal ceesisna wal hammannee wal dhungannee jaalalaan jiraanna faarfataa waaqaamboon lukkuu mattuu yuunivarsiitiirraa galatoomisni jenna. Ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee maadaan garaa koona dhukkubaa maleelee ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee maadaan garaa koona dhukkubaa maleelee.